meeshaawwan hundumaas qabatee dhufeeti kan jiru wanta ta'eef egaa gosa fakkii inni filate wanta inni filate keessaati waan muraasa tokko daawwattoota keenyatti agarsiisaa turtii kan taasisnu ta'a. Darajeen ati hojii kee eegaluu dandeessa meeshaanis kun qopheeffatteetta wanta ta'eef kallattiimaan daawwattoota keenyatti fakkii wayii kaasaa tunu agarsiistee jenneeti itti fufuu dandeessaati. Ogeessi filataa uyyuu hin qabu. Hojjetaan nuti haasa'uu qaba beektee. Keessummaa keenya gadi ta'ee fi itti fufuu dandeessa Darajeeni. Tole. Itti fufime. Egaa yeroo baay'ee moonet hojii akkasii keessatti namootni wanta miira keessa isaanii jiru qofatu hin taane wanta miira hawaasa keessa jiru kan namootni salphaatti hubachuu danda'an ni hojjetu jechuudha. Darajeme wantoota fayyadamaa hojjetus yookiinis wanta hojjechuudhaaf jettus nu dubbachaa hojjete nuti. Maqaa isaanii otoo nuuf tarreessitee gaariidha. Qalaman. Amma yaada kana ibsuudhaaf qalaman adda addaa itti fayyadamaa kan jiru primary colors kan jedhamudha. Cuquliisa, gurraacha, adii, diimaa fi keelloodha. Isaan kana walitti makee fayyadamee yaada dabarsu kan barbaadu hojjechuu nan danda'a jechaadha. Tole, itti fufuu dandeessaati. Ittuma hojii kee hojjechaa jirtu gaaffii tokko si gaafadhame. Kanaan dura fakkii hojjettee gurgurattee beektaa? Beeka ajajaan ani hojjedha yeroo baay'ee suuraawwan namaa akkuma duubaan argaa jirtan jaallattoota aartii namoota baay'eetu jira isaaniif ajajaan ani hojjedha. Tole. Itti fufati. Saamiin haasaan si qabuu barbaada. Otuma hojjettuu nutti haasa'uu dandeessaan. Kanaaf dura kanatu qopheeffama jechuudha wanta irratti hojiin kun hojjetamu. Kun kaanvaasii jedhama. Kun immoo iizil jedhama kan fakkiin irratti kaawwamee kan itti hojjennu jechaadha. Qalamiin kan itti waliin makuu dandeenyu immoo kun meeshaan akkana jira, biruushiin jira. Kana yaada itti ibsuudhaaf kan itti fayyadamaa kan jiru jechaadha. Tole, itti fufuu dandeessa. Mee ituma hojjechaa qalama kee waliin makaa jirtu nu wajjin haasa'uu dandeessa wanta ta'eef maal nuti agarsiisuu yaadde har'a? Fakkiitti amma kaasuuf deemtu maal? Namni kan tilmaamamuuf jechuudha. Tilmaamuudhaaf amma edda xumurame booda sarpiraayizii ta'uu danda'a waan ta'eef. Haa ta'u itti fufuu dandeessa. Silaan hojjedhati fifuu fi namni kamiyyuu amma ogummaa fakkii qabu. Fakkeenyaaf suura nan kaasa'u fakkii nan kaasa'u hin jedhe hundumtuu kaasuu ni danda'a jettee yaadda Darajee akka keetti. Tokko fakkii kaasuudhaaf patience ta'uu ni danda'a fedhii qabaachuu yookiin jaalachuu qaba jechuudha fakkii kaasuudhaaf. Kanaafuu namni kamiyyuu fakkii kaasuu hin danda'a jechaadha. Namni hundumtuu artiistii ofiisaati yeroo fi jaalala qofa qabaachuu qaba. Ana mootoo saamii kaasee natti tola. Komeessituudha. Xiqqoo ishee ol jettee akka hojjettuuf wambari kun sitti butu laata? Otuutti butu gargaariiti. Maaliif gad jechuu ol jechuu qaba gatee fi istuudiyoo keenya keessatti haalli mijachuu fidisuu danda'a akka mana isaatiitti. Egaa halluu yommuu walitti maktu gosti halluu ati walitti maktee hojjettu halluuwwan kan biroo bifa kan biraadha kan isaan fidanii kanaaf inni nuti mataan isaayyuu beekumsaa fi dandeettii mataa isaa danda'e qabaachuu mala jechuudha. Qalama hagamii isa kamiyyuu walitti makuun qaba. Kamtuu bifaan barbaadetti naaf fiduu danda'a fi kanneen biroon hin jiraatu jedhee mayyaadhaas keessa. Isaan kun amma piraayimarii qalam jedhamu isaan cuquliisni keelloodhaaf diimaan jechaadha. Kan biraa waliin makanii fiduu ni dandeenya jechaadha. Fakkeenyaaf amma cuquliisaa fi keelloo waliin finne magariisa arganna. Diimaa fi immoo cuquliisa waliin makne purple kan jedhamu kalarii isaa argachuu ni dandeenya. Orange kan jedhamu immoo kalarii ishii kan argachuudhaaf keelloodhaaf diimaa waliin makna. Kan biraa immoo shade shadow gurraachaa fi adii itti fayyadamna jechaadha. Yeroo baay'ee agartee gaagummaa kana keessa jiraachuu abaadhu iyyuu malee gurraachaa fi adiin
uumamaa wajjin kallattii wal qabata si galee bari'uudhaaf dukkanaa'uu halkaniif guyyaa jechuu dandeessa wantoota baay'ee kaasuu dandeessa. Kanaaf wantoonni kun adiif gurraachi wanta kana lamaan ibsuu danda'u. Halluu wajjin wal qabatee yookiinis ogummaa fakkii wajjin wal qabatee immoo irra jireessaan wantoota kana lamaan ibsuudhaaf halluun kun dirqama ta'a jechuudha. Halluun egaa salphaatti warra hojjetuuf salphachuu ni danda'an amma halluu kana hunda fayyadamee waan hojjechuu deemu kana yeroo xumuru ga'a. Egaa xumura isaa yoo agarte malee jalqabbii kana ilaaltee maal gochaa jira mucaan kun maal ta'e jechuu dandeessa. Darajjeen bareedina fa'aatiin wal qabate waan tokko miidhagsitee miidhagummaa isaa suura keessatti akkamitti laattaa namoonni akkamitti laatu. Waaqni waan tumume hundi miidhagaadha. Garuu miidhaga namni akka kennaa yaada itti ibsu inni garaagara jechaadha. Kanaafuu yaada ani itti ibsuu kan danda'u wanti sammuu koo keessatti natti dhaga'ame qalamii adda addaatiin ibsuu nan danda'a jechaadha. Bareedina simboo jalqabe gara xumuruutti deemaati kan jiru. Egaa amma daawwattoonni keenya salphaamatti fakkiin kun fakkiin sirra jalqabame kun maal akka ta'e tilmaamuudhaaf hin danda'u. Xumuramaa jira galtee jechuudha. Xumuramaatiidha kan jiru. Kanaaf immoo isatu beeka waan ta'eef egaa mee darajjeen odaadha kan ammatti kaasaatiin jirtu. Akkaataan ilaalaatiin turre halluun asitti walitti fayyadamte yeroo achirratti buustuu fi walitti makee isaatiin deemu ilaalaatiidha kanan ture. Mee akkamitti walitti makuu dandeessa? Halluun asii magariisti sitti mul'ata isaan? Egaa akkuma jalqaba jennee asii galee halluuwwan gosa garaagaraa lama walitti makanii bifa kan biraa argachuu danda'ama. Mee darajjee yommuu hojii kana akka hojjettu fakkeenyaaf halluun magariisni yookiin halluu diimaan halluun maal agarsiisu wanta ibsan qabu laata fakkii keessatti? Fakkii keessatti halluun ibsa adda addaa ibsuu hin danda'u. Amma cuquliisa yoo jenne magariisa yoo ilaalle bakka biyyi keenya magariisa agarsiisa miti. Akka jireenya keenya keessatti baadiyyaa namoonni baadiyyaa biqiltoota adda addaa biqilchanii horii isin nyaachisu isaanis bilcheessanii nyaachuu hin danda'u. Kanaafuu magariisa ibsuu kan danda'u kanaan ibsuu hin danda'ama. Development kan jedha. Kanneen walitti makamanii fidan jechuudha. Keelloo immoo ibsuu kan danda'u ibsa gara fuulduraatti ifeenya ibsuu hin danda'a. Hawwii yookiin abdii. Abdiis agarsiisuu hin danda'a. Kanaafuu ibsa adda addaa kennuu hin danda'u jechaadha. Xumurameera kun amma? Hin xumuramne amma. Hojjetaan isaa haasaatiin qabaatedha kan jiru. Kanaaf irra caalaa huccuu irrattis ati hojjetaatiidha kan jirtu. Gogaa irrattis immoo suuronni ati hojjette duuba kee kan isaan jiran. Kamii irratti irra siif salphata? Ani yaada ibsuudhaaf hunduu gogaa irratti yoo hojjette siif salphata. Gogaa irratti yoo hojjette naaf salphata. Maaliif wanti hundi qophaa'aa waan ta'eef amma qaamni keenyas gogaa waan ta'eef gogaa sana irratti qaama namaa fiduudhaaf baay'ee salphaa waan ta'eef isatti yommuu fayyadamu inni suuraa kaasuu salphinaan kaasee yaada koo ibsuu nan danda'a jechaadha. Qalamni gogaa wajjiniin qalamni sun salphaatti wal simuu danda'a gati ta'eef jechuudha. Sirriitti. Amma qalamni itti fayyadamaa jiru amma fakkii kanarratti akriiliik jedhama. Yeroo muraasa keessatti gogee fakkii biraa sirriitti yaada isaa ibsuudhaaf fakkii tokko amma yeroo kaasu qalama adda addaatti fayyadamuudhaaf amma gogutti eeguu qabna. Kun immoo yeroo muraasa daqiiqaa 5 keessatti ni goga jechaadha. Kanaaf yeroo sana booda qalama kan biraa irratti dabaluu danda'ama jechuudha. Amma fakkii gogaa irratti ka'u immoo oil painting jedhama. Oil kan jedhamu immoo inni goguudhaaf yeroo fudhata. Amma suuraa kanaan otoo hin kaase suuraa akkanaa amma kallattiidhaan yommuu waraabamu yoo kaase yeroo fudhatu waan ta'eef naaf gaariin ta'u jechaadha fakkiin sun. Qalama maratuu qabna jechaadha nuti. Mee darajjeen ati jireenya kee fakkii makaastee galii achirraa argattu hin jiraatta moo wanta biraan jira maaliif fakkii kaasanii hagam jireenya ittiin jiraachuun danda'ama biyya keenya keessatti fakkeenyaaf fakkii gurguruu yookiin egzibishinii wantoota kana wajjin fakkaatan dhiyeessuu waan akkasii mee maaltu jira maaliin kanumaan jiraatta galii kanarraa argattu? Amma yeroodhaaf
amma architecture baradheen tureyyuu isa eebbifamee jira. Garuu amma ijoollummaa tokkootii kaasee amma ammaatti fakkiidhuman kaasa. Namoonnis fakkii jaalala qabaatan suuraa fakkii kan nama kennaadhaaf isaa ta'u jaalala isaaniitiif kennaa na hojjechiisu. Haa ta'u malee amma fakkii kana ani yaada itti ibsuudhaaf yookiin immoo carraa ani argadheef malee amma ammaatti hojii hojjedhee qarshii kan argadhuudhaan deebisee meeshaawwan adda addaa meeshaan amma baay'ee intini waan ta'eef kaffaltii guddaa baasisa. Qalamoonni isaanis biyyatti hin argamu waan ta'aniif baay'ee nu rakkisa. Haa ta'u malee fakkiin kana yommuu hojjedhu qarshii itti baasa waan ta'eef namoonni na hojjechiisu. Otoon istuudiyoon qabaadhu manuma jireenya kootii keessatti hojjechaa jira. Kanaafuu kanuma galiin kee kanaaf jechuudha. Biyyoota guddatan keessatti aarti gaalariin of danda'ee akka muuziyeemiitti namoonni daawwannaadhaaf biyyarraa gara biyyaatti yeroo imalan ni mul'ataani. Biyya keenya keessatti barteen kun agam isin affeeramtanii keessaayyuu warri ogummaa kanaatiin qabdan egzibishiniin garaagaraa qophaa'ee achirratti carraan ati suurota kan agarsiistuudhaaf si mijate jira. Agam immoo namoonni fedhiin namoota daawwachuudhaaf suura keessatti ergaa garaagaraati kan dabarsanii gaafa suura tokko kaastu bifa garaagaraatiin suuraa qaqqabeessaa akkasumas immoo suura abstiraaktii kan jedhamanii wantoonni hojjetaman jiru. Ergaa isin dabarfattan kana agam namoonni daawwachuudhaaf fedhii qabu. Biyya keenya keessatti carraan kun agam babal'atee jira akka gara gabaatti dhiyeessitaniif. Amma biyya keenya keessatti amma akka jalqabaatti ilaalama malee aartiin guddatee jechuun hin dandeenyu. Maaliif Finfinneedhaan ala yoo ilaalle aartiidhaaf namoonni baay'een information qaban waan ta'eef gara fuulduraatti nutis mootummaanis haa ta'u xiyyeeffannaa kennee otoo aartiin akka turizimiitti biyya alaas otoo ilaalle akka turizimiitti xiyyeeffannaa kennanii meeshaas barbaachisu hunda qopheessaniiti kan ilaalamaa kan jiru. Kanaafuu aartii guddisuudhaaf baay'ee. Ogummaa kana keessaa suurota hedduun dugda duuba keenyattidha kan isaan argamanii kan gogaa irratti boceessi ni jira akkasumas huccuu adii irrattis kan hojjette ni jira. Ogummaa kana namni yeroo jalqabaatiif gogaa irratti bobboca kana bocuun suuraa fakkii garaagaraa kaasaatiin kan ture Doktara Kabajaa Aartist Lammaa Guyyaadha. Inni nama jalqabaati jechuudha. Namoota hedduutiifis immoo fakkeenya ta'eetiidha kan inni jiru. Rabbi lubbuusaa jannatatti haa yaadatu jennaani. Darajje ogummaa gogaa irratti bocuu kan isatu fakkeenya siif ta'e moo kaka'umsa mataa keetiiti? Galatuma ani suuraan yaada nama tokko ibsuu waan danda'uuf ani yaada yoo fakkii kaasu yeroo baay'ee haala adda addaa tanan kaasa. String aartiinis jira, kuni kanvaas aartiidha. Gogaa irrattis jira waan adda addaa bakka meeshaan argamu hundumtuu hojjetamuu ni danda'a aartiidhaan jechaadha. Kanaafuu ani gogaa irratti kanan kaase Doktara Aartist Lammaa Guyyaarraa yeroo baay'ee isaan wajjin nan qunnama ture mana isaanis nan deema. Fakkii isaanii baay'een ajaa'ibsiifadha baay'een dinqisiifadha. Carraa kanaan ilaalee immoo isaan nafsi isaanii jannatatti kennu jedha. Kanaafuu fakkii aartii kana isaan jalqabanu kennaan isaaniif fuuldura jalqaban jechaadha. Anis immoo fedhiin qabadhus gogaa kanarratti suura adda addaas kaasaan jira jechaadha. Namoonnis fedhii qaban fedhii meeshaa kanarratti na hojjedhu waan jedhanuuf gogaa irrattis hojjechaa jira jechaadha. Tolemee suurota dugda duuba keenya jiran bira deemiti halluu akkamii akka fayyadamtee kaastee eenyu akka kaastee illee nuuf ibsitaaniin meeshaa kamirraa kaanu isaanii. Itti fuulannee isaa darajjinati. Kun amma gogaadha. Gogaa kalee re'eerraa kan hojjetamedha. Haacaaluu Hundeessaadha. Weellisaa aartist Haacaaluu Hundeessaadha. Suuraa kana fakkaata jechaadha suuraan isaa. Ibsan barbaadu suurris ibsuu waan danda'uuf jechaadha. Itti aansee immoo kun shamarroo kamisee uffannaa aadaa ishee ibsuudhaaf kanarratti yeroo waltajjii irratti suuraa sana
ilaalee kanan kaasedha isheen kun. Kun fageenya qaba baay'ee tureera fakkiin kun. Ofii keetiif sammuu kee keessaa baastee moo nama ilaalte yeroo isheen waltajjiirra deemtu ilaalteetidha kanatti kaaste? Duraan uffannaa biraarraa ilaalee sanaan booda aadaa sana ibsuudhaaf kun meeshaa adda addaa kan jiru. Meeshaa nyaataa. Aadaa Oromoo kan ibsu waan ta'aniif isaan sana waliin qindeessee aadaadhuma sana ibsuudhaaf kan itti fayyadame. Tole. Kun immoo abbaa gadaa sirna gadaa keessatti bakka guddaa kan qabanudha. Isa ibsuudhaaf kan fuuldura isaaniitti dargaggoonni akkamitti gara fuulduraatti isaan bakka isaanitti qaban fudhatanii gara ittaanutti akkamitti dabarsuu danda'u jecha fuula isaanii irratti yaadaan ibsaa kan jirudha. Kun immoo Dajjaazmaach Garasuu Dukii jedhama. Bakka ani itti dhaladheedha. Isaan immoo Xaaliyaanii wajjin kan faranjii jibbaachisee isaanidha. Isaan ibsuudhaafan yaa'u shawaa kibba lixaa yemmuu jennu Dajjaazmaach Garasuu Dukii weellistoota adda addaas artistoota adda addaas kaasuu ni dandeenya jechaadha. Kanaafuu muraasaan kana fakkaata jechuudha. Tole galatoomi. Egaa suuraa gootaas dabalatteetidha kanatti kaaste jechuudha. Leencii fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa Garasuu Dukii goota biyyaaf abdatan jechuudhaan egaa weellistoonni garaagaraanis artistoonnis lafa kaa'aniitidha kan jirani. Ati immoo suuraan dandeettii keetti fayyadamte aartiidhaan ibsiteetidha kanatti jirtu jechuudha. Galatoomi siin jenna. Haa ta'u mee egaa qabiyyee mijirbataa keenya keessatti tuffaatti kan jiru hojiiwwan amma ammaatti hojjette wantoota egzibishiniidhaan yookiinis immoo bifa qindaa'aa ta'een namoota hojii aartii akkasii hojjetanii jiru walitti qindaa'uudhaan agarsiisuu gara maallaqaatti geeddaruu aartii Oromoos sadarkaa tokko fooyyessuu keessatti wanti jiru maal fakkaata wanta akkasii yaaltee beektaa carraan akkasiis jira laata? Duraan dursee aartii kanan jalqabe sadarkaa gadaanaa yoo ta'u gara yuunivarsiitii yoon galu yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii iddaan galee booda carraa fakkii kaasuu addaan hin kunneeyyuu siruma akkan sirriitti gara fuulduraatti sirriitti akka fakkii kaasuu akkan danda'u carraa naaf manee ture. Yuunivarsiitoota adda addaa gara ispoortii feestivaala ispoortii yuunivarsiitoota adda addaa bakka tokkotti yoo deemanu yuunivarsiitiin Adaamaa carraa akkana naa kenne egzibishinii akkan qopheessu aadaa saba keenyaa naannoo keenyaa ibsuudhaaf baay'ee carraa naa moree ture. Yuunivarsiitii Amboo, Yuunivarsiitii Bahar Daar magaala keessattis magaala xixiqqoo ta'u malee egzibishinii adda addaa agarsiiseera. Waldaa aartii aartii Oromiyaa kan jedhamu Finfinnee kan jiran achirrattis ani membariidha. Achirrattis egzibishinii adda addaa qopheessinee jirra nan agarsiisa jechaadha. Yeroo baay'ee amma suurota garaagaraatiin kan hin mul'anneen yaada dhokataa ta'e fakkiitti fayyadamtee kaasuu ni dandeessa. Namoonni baay'eenis immoo ogummaa isaanii achi keessatti ibsachuu danda'u. Kanaafuu ati ogummaa kee kana jaalala ta'ee kabaja namaaf qabdu aartiidhuma keetti fayyadamtee mul'ista jechuudha. Gaariidha galatoomi. Egaa qabiyyee mijirbataa keenya keessatti gara qophii keenya taanutti ce'uudhaaf jenna. Darajii Sirneessaa keessummaa keenya taatee egaa wantoota hedduu fakkiiwwan gosoota keenya hedduu isaanii yookiinis immoo asuma fuullee keenyatti loogoo OBNs kabaja nuu qabdurraa kan ka'e egaa nuti agarsiiseeti kan jirtu dandeettii kee hedduu akkati qabdus egaa daawwattoonni keenya kallattiidhaan sararaan jiru wanta ta'eef gara fuulduraatti egaa carraa gaarii siif hawwinaa wantoota kanaa wajjin wal qabatanii jiran akka hojjettus abdii ni qabna. Egaa turtii Darajii wajjin qabnu xumuruuf jenna jechuudha. Gara goolabaatti finneetiidha kan jiru. Ayyee atis jabaadhu warreen immoo mana keessan teessanii kallattiin hordofaatiin jirtanii egaa ijoolleen hedduun hojii aartii irratti warreen bobba'anii jiran gama aartii Oromoo mul'isuudhaan aadaaf duudhaa seenaa Oromoo mul'isuudhaaf warreen karaarra jiran isinis yaadaanis hojiilee isaan hojjetan gara maallaqaatiin bitachuudhaan ajajuudhaan akka jajjabeessitan kan dhaamsa dabarsina hojii hojjetan irratti yoo hin jajjabaanne isaanis egaa gahee isaaniirraa barbaadamu baatiidha kan jiranii uummannis immoo gaheerraa barbaadamu bu'aa akka qabu gamanumaan dhaamsa dabarsina. Darajeen immoo ulfaadhuu jabaadhuu siin jenna. Galatoomii ulfaadhuu siin jenna. Dhumarratti darajee eessatti si argatu daawwattoonni keenya bakkeenatti jiraattu dhaabbataadhaan. Dhaabbataadhaan mayroodhaaf Adaaman jira. Bilbilaan yoo na arguu barbaadan 910 12
8955 argachuu hin danda'u. Peejii keetiinis quunnamuu danda'u. Facebook irrattis Telegiraamanis na arguu hin danda'u jechaadha. Ayyee guddaa galatoomee ulfaadhu siin jedhe.